Namni dhalaa jiru san garteeti. Isii yoo nyaattee quuftee deeqifattee machooyte malee intala tana kan nuun deemtu. Bultiin akkasii illee waa bultii miti. Bultiin akkasii illee waa bultii miti. Allahu barakaatu hordoftoota chaanaala Umma Aalim kan taatan marti keessan akkam jirtu nagaa fayyaadha isin jecha. Egaa akkuma beektan amma dura Ummi Aalim manatti nan dhuftee, sababni isiin manatti nan dhuftees egaa micoo isiin mana isitti amaanaa bira jirtu sooriin saayibni kiyya jechuudha fuudhee deemeeni na bira fide. Anis dhufee isiitti gaa dhufuu hin dandeenye, haalli tokko tokko naaf mijatuu didee atin irraa ture. Har'a Ummi Aalim biratti argamna. Waan san xumurrenneeti asitti argamna jechuudha. Ummi Aalim dhugaa bakka nuti silaa fiinee isin dhufnu fiidee nutti dhufte. San hundaa'u osuma beeynu, osoo waa hunda beeynu irraa turre. Har'aan tana manguddoo jaarsa biyyaa fuudheetiin Ummi Aalim biratti argama. Ummi Aalim hedduu aarte, dhugaa qabdi, haqaaf aarte. Namni tokko waan fi nama tokko mana namaatii fuudhe, mana namaa fide, silaa namni dafee xumuruu qabu ana. Garuu wanni kun akka antaan itti xumuramu yoo naaf hin mijjatin anis akkanuma kee nama mana kiyya jira jee deemuu qabu. Silaa wanni narraa eegamuu qabu na bira jirtii jee himuuf hin qabu osoo isin mana kiyya hin dhufne. Osoo nan san hundan godhin Ummi Aalim jechuudha. Fiigaa mana kiyyatti na dhufte, alhamdulillah, guyyaa isaa isiin dhufte san ijoollee mana hin jirtu. Yaa'aniiti jirani. Akkasii san boodallee itti deebi'uu hin dandeenyeen har'a Ummi Aalim biratti argamna. Ummi Aalim, har'a kan si bira dhufeef gaa badii teenya osoo hin beeku, sirraa turuu osoo hin beeku, balleessinii osoo hin beeku, shan balleessi shantan balleessiifu araarri tokkuma jette Oromoon. Dhugaa intalli takka nama ni deemte. Intalli dogoggoraas hin qabdu. Anis mana kiyya na dhufte, akkaataan isiin itti na dhufte akkaataan inni irraan eegamne na dhufte. Ati anaa fi ati fira. Mucaan fidee saayibummaadhaan fidee natti danqe. Ani wanni inni irraa sodaadhe mucaan firas ni qaba. Fira kee na garsiisa, fira kiyya sin garsiisu, atummaan deemnaa dhaqiidha. Ani gaa guyyaan na keessummeessu gartee si dura nin deema. Namni aalii qaba. Aaliin sun eessa jira jee nama qabatee tartiibaan san booda waan intala namaa kan nu seena. Hayyee kees qabi. Hin qabu. Hayyee qophiin ta'e akkami? Qophiin isallee hin jirtuudha. Kanaatu na dhibeessee jechuudha. Saniifin har'a jaarsa biyyaa fuudhee sitti dhufe. Takkanaati. Hayyee, wanni dhuftanii. Wani dhufneef kaa intala tana ta gartee baatee ala jirtu tana, gartee wanni gaa baatee sila ala jirti, akkuma gartee kaa isaan keessa jiran si hubachiise daddagalchitee duyda nu kaayii. Intala fiddee hin dhufne, irrallee daddagalchu yookaan ukaayan dhuftan. Hayyee, jaarsaan nu idduu jira, manaa fi dubbii nutti hin qabu. Anuu beekeetiin bar jaarsa gandaatiin dhumatii jee jaarsa gandaa fidee dhufe malee wayin akka deemee dhufe hin jirtu bar. Walitti haasawaa hin qabnu bar. Bar si balleessuus badiidhaan arba qabdi. Waan kana ani hin goone, ani hin deemanneen wanni natti aartuufis bar hin jirtu. Laa, si bira fidata waan ta'eef si ka tursiise waan jaamummaa aarri beektaa heddummaa inuu dhiyootanillee haalaan torbee guutuu moo maali? Hai. Anis duta nama naa hin jiru, bakka biraatiin jira, sababa kee, sababa intalti si bira jirtuun naa fi arafee laal qub tokko wal qabne hin dhaabne. Manarraa na baasu jiran fi mataa kiyyaafuu. Arafeen duuba wanni keessa sirraa barbaadu maaltu jira? Mijoom nama guddaa, nama fedhe isii murteessuu danda'u, nama rakkoo ta'uu Deebisuu qabdaa jaamaanaa namaa mana baatee dila kana hunda deebisuu qabdaa mijiyyoo manatti. Kanniteen kannitaniin kannineef heerumteen heerumnee warri isaanii nakaan goone maalii dila kana hunda ala taa'u. Amma duuba kan asiin jechuun jiruuni ani kan itti beeku micoo si micoon tu fedhe isii murteeffattee deemte. Yoo kabajaadha lakki maalimirraa na fuudhattee nama si qajeelchite dhufu. Eessan na qajeelchite? Eessa kun ji'aaf hin deemnu sabi ji'aa nagaa. Yoo guyyaa 15 oli. Duuba hore. Duuba akkamiin godhan? Jarri Sinaan akkana bultanii aadaan teessan akkana isin aadaan nuti itti qabnu Oromoon itti bultu kana. Aadaan Oromoo tultu akkanaa miti. Aadaan tuni wanni aadaa wahee. Ammumaa isin har'umaa akkuma aadaan Oromoo itti bultu dhuftan. Bara irraa amma wanni si dhufeefi arraan tana gartee ani waan hundi si hubachiisa jeetin dhufeen. Wanni nu hubachiiftu. Hubachiisa. Wanni nu hubachiisu mucaan deemachuu ni quba qabda. Waan qabu. Atis maqaan kee gaarii himuutti hin jiran. Isaas maqaa gaarii himuutti hin jiran. Anis maqaa gaarii natti himuutti hin jiran. Maqaan gaarii natti himuutti hin jirre ammeen mana isaa geessee micoo ijoollee waliin dhiise itti dhiise naan jedhan. Ummi Aalimis wanni isiin loltuuf micoo jaalattee waan ta'e micoo nama biraatti kan ta'eeti san jalamaa deemtii san malee dantaa micootis hin qabduu jedhan. Kaanis ammoo lakkii bar kunis wanni akka dantaa dhabee deemuuf kasilaa micoodhaan deemmate sooriin micoo waan isa inni ta'e keessan beeytu harka biraatis bakka biraa jira. Guyyaa tokko asitti darbee deema, guyyaa tokko achitti darbee deema, inni ifumaafuu shakkii qaba. Amma darbee deema. Shakkii keessa jira. Guyyaa meeqa kana bira dhiisee deeme no. Eessa dhaqa? Hin beekan. Duuba mijiyyaa fiddeen dhuftu Maaliif fidde duuba? Micoon hin deemuu ni kaatti na godhaa waan isin shakkitanii gartee fedhu jaartee qabaatu akka baatu haa baatu anumaa naa irra ga'u deeme malee waan Mijiyyaan likkii jirti sila. Ha? Likkuma jirti miti ilaaltu. Ani awwanni si jechuun dhufe amma karaa gabaabaa jaartiin jallee ni jiraame awwan naaf si walitti haasa'u jira sila naaf ta'u haasaa walitti hin qabnu. Qabnu warra walitti. Haasaa walitti qabnu naaf waliin si jechuun jiru amma akka nama foonitti yookaan akka nama fira kaansitti himu wanni gootu hin jirtu. Mucaa wanni isa akka boonsee mucaa goobarra nu laalchisee maali? Waan hojjete beekamoo? Micoo akka godhe beekamoo? Qabdi sila. Min beekan. Micoon ilmaan waliin qabattu. Micoon ilmaan waliin qabattu. Kanaaf dirqamee erga malee wanni dirqamne dirqos keessatti tokko illee hin jiru. Ilma kiyya ta'ee horii kiyya itti baasee dura deemee itti fuudhu akkasin na eeguu Mee turte. dhaqee ilaaluu mana kee mijiyyoo. Maarraa dheedee laal si dhufeeni. Wanni gootan hin jirtu. Hoo jaarsa dhalatis. Isaan gaafadhu waliis bara. Eenyu siin jaa? Ani abbaa maaman naan jaani. Yaa intala tiyya beeytaa dubbii tana illeen galgaluma natti hime beeytaa ammee. Waa dilas marallee irraa quban qabu beeytaa. Amma gaa beeytaa dubbiin takka dubbii dhiigatu manguddumaan fixanii beeytaa. Dubbiin tun efa nu geessetti mucaa kanallee gaa efa deemmateenii intala tana mana kee fide. Guyyaa dira kana maa osoo natti hin himin olluma kanan jira illeen calliftaa jeetiniin isallee itti dubbadhee ture beeytaa. Dubbiin tun naawwa hedduu takka na aarsite. Bari inni fiifuu bari inni nama aarsa bari inni fiifuu nama aarsa. Dhugaa dubbiin tun Ji'aaf deema mana isaa keessa ijoolleen lachuu wal qabattee ji'a guutuu xiqqoo malee mana isaa keessa jirti. Gabbayee amma torbee tokko mokkana gabbee namna namaan na dhufe namaan na bira jira ban namni hogguu aadaa keenya keessatti namni hogguu ijoollee waliin deemmatee mana kee dhufte yoo si hin beeyne intala abaluutii fi ilma abaluutiitu na dhufee jetteetti deemtee lallabdaa bara. San beekamaa. Wayii akkasillee jee lallabe hangaa nuti barbaannutti. Bara ammaa hogganatti waan amma akka mataa kiyyattuu hedduu takka naare. San booda bakka akkasitti irra dhayineti dubbii tana beeksifnaa jennee nallee natti hime silaa duraan natti himee jiraate qaatti akka dhufnee dubbii tana furmaata itti goone ture beektaa. Beektaa akka jaanitti waa hundaa hayyuun himee dabarsee lolli bagaan dabarree tolli na yakkeen dabarree jaan beektaa. Saniifuu amma dhiifama ifillee namni badii ifillee beekee waan takka dhufee efa manguddoo biraan gahatee nama biyyaa tokko biraan efa gahate waan takka fixuudhaaf karaa nagayaatiin itti deemnee waan kana akka malaa goonee akka finnu jeheeti waan kana na fuudhee dhufe. Efa inni deemmatee ni jiraate intala tanallee intala takka ta nama jala deemte akka shari'attillee akka aadattillee ol deebisuun hin ta'u. Hin taatu. Isilleen hin deebi'u jetti. Intalti baddee baramata. Hin Baddee deebi'u. bara haraam taate bartu intalti. Saniifuu Haraam taate akka jettu bare haraam taate intalli tun jaalattee jala deemte moo ammee jala oomee siin jaalate haraam taate Asii haraam godhee ijoollee. haraam gaafa mana kiyya galan Amma ijoollee gurbaayyoo intala garaa godhee mana nama keessatti. gaafa si eessa jirta gaafa inni mana kee kana jaalatatu badii dalagan beektaa gaafa Dalagaan qabareen. Anoo dalagaa qabu taatiin eega. Sa ijoollee wayi namaan mari'atti. Namni kun gaafa mana kanatti amata meeqatti deemee micoo tana janaajjanee jaalatee baasu san isiin eessa jirti? Silaa Akkaa isaan godhe. eegumsa mana isii balbala eegumsa mana isii goote micoonni baati. Ani na Amma eega barbaadee na bira dhufte. Atis numa dhufta mana kana. Numa dhufta atis. Sumaan mana kanarraa baasee yoo shakkii kana irraa. Umma Ali maallaqa nyaattee kana godhate siin jechuu jiran. Ani amma kana siin jaali. Maallaqa eessatti hin Hin nyaanne? beekan. Maallaqa eenyurraa hin nyaanne? Mucaa duraa irraa maallaqa siin nyaatteeti. Obboleessa kiyyaa barsu. Giddiin kan nuu deemti. Abbaa fedhe haa ta'u. Obboleessa kiyyaa maallaqa nyaadha. Abbaa fedhe haa ta'u. Kanaas silaa gartee kunis mucaan gaafa dhufu Umma Alimitti harka kannee Umma Alim jala seenee wayiin qaba jeeni. Asirraa nyaattee sirraa nyaatee jira maallaqa abbadan. Mucaan kun duraan Waan naan jedhan irra Ummi Alim yoo harka hiitan malee manguddoo bira dheeytanii amantanii naasa'inaan Isin hojjetan. tasgabbaa. Ati amma dubbii tana quba ni qabdaa. Mucaan kun akkas dhufeen isii kanaa wajjin wal quba qabu. Ee maraattu dha jedhan akkasuma jedhan waan sitti haasoyina waa isaanitti haasoyina abboo fenee odda wallaalle amma karaa gabaabaa kan hin jooni micoon akka taate taate fedhuus taate fedhuus ta'uu Mijiyyoo taate baate akka taate taate akka taate taate si yoo mijiyyoo waan takka taate si itti gaafatamni mataa guyyaa dura oofee mana itti gaafatamni mataa keeti. San Amma san kana- ni laalla san mijiyyoo ni laalla. Amma isin nudduu jiraame. Dhaabaa meesi. Amma manguddoo fiddee manguddoo gubbatti lallabdee amma hanjamaa godha. akkanatti Amma raafte. harka dhiisaa. Ati Amma adillee harka dhiisaa. dubbii dhiigatu manguddumaa fixa. Mucaan gabaabdutti yoo isiin diddee san raqama isii barbaaddeetiin ganda bilbilee ganda irraa fuudha maaltu sii galchee Ani ammoo. dantaan si gootu Amma deemtanii. waanuma deemaa jiru Qoraffee biyya kana kana keessatti qoraffee kana beektaa. qoraffeen isa godha. Wallaahi naaf isa naaf sooriidha soorii fi jinni hin beekan. Qeessi Israa'el nama dhufeen dhaabbatu mana keetti dhaqeetiin intalaa fi Waa takka fittin dhiifnu kabajaa takkittii mana isiitii fuudhe afaanirra dhaqaa ja'anii. Awwan naafoon egaa akkasin naan taatoni. Gama tokkoon manguddoo ifinaan. Ati bar isni loltaa akka waan gartee ijoollee waan isin taate beektu. Laa sanii mi warate. Ati fiif dhalte akkana fi dhalee maal oltaate? Eenin lalee Isiin uwwaata isiin uwwaata sii keessa hin deemne dantaa isii haa deemtu maal irraa ittiin Maaliif deemti? Mulu haa birraa. Deemti warra haadhaa abbaan bira bilbilee na gaafatu jira. Ka deemtee jee nama jala. Jeen gaafa dhuftee akka heeraaf heeraa sanitti seera. Koottaa dhaatu ani hin danda'u uleen jalaa fuudhaa jedha abbaa nama dhalee jaarsa nama jaarsa. Fuudhaan jenne laala akka heeraatitti maaliif namni biyya gadhiisa malee aadaa gadi dhiisu maaliif akkasitti hin fuudhini jechaa jira warra isaanii. Si bira teessee maaltu bilbila? Duuba aadaa fi heera anaa cabse moo isaantu cabse? Si cabse moo? Akkamitti cabse? Si cabse. Akkamitti cabse? Si cabse. Dhaabbadhaa mee. Isin amma bar anaa kabajutti hin jirtanii bara. Basi fidee si gubbatti nama lallabaa. Amma naa lolu jira masii lolu jira. Mee lola dhiisaa, lola dhiisaa. Amma badii isaa kana laallee isa sanillee finnee ceephuu buufachiifnee isa san jechuun. Isa kam ceephuu buufachiifta? Mucaa gaa soorii. Akkuma namni la soorii makka akkuma namni fuudhutti soorii yookaan intala fuudhu. Hin fuudhu yoo jee sooriin intala mana kanatti deebisuu. Intala kam gootu mana deebitu? Maraammarree mushee faana qeetii mushteeffatti maraammaree mana kanatti deebisan. Intalti hin deebi'u jechuun. Intalti Ummi Aalim kabajaadhaan afaaniin dubbadhaani yoo isiin dabbate mucaa dhabuu hin danda'u ani jalan deema. Deeme aanaan deematu naaf ta'anaa jaalatee boraabessallee. Siiritti godhate. Sangaarraa qara irraa yeroo qoraana beekte. Siiritti Malee godhate kana malee godhatee jinni godhatee nurraa dhiiftee nuti Ayya. karaa gabaabaa micoo akka isiin itti keessa jirtutti akka mucaan keessa jirutti dandeettii mucatti ni xumurta moo hin xumurtu. Amma akka dandeettii mucaa akkamiin dhuftanii amma isin akka dandeettii mucaa yaa namni hogguu intala dhufatu amma isin tolaan hin dhufne tolattuu hin dhufne isinu namni hogguu intala Oromoon dhufatu dhagaye. Oromoon heerri lallaba jibbaa jette. Hayyee. Nuti dirqama nurra jiru irraa dabarsuu dhufne. Dirqama Waa dabarsuu qabaachuu malee. waa dhabni fuudha naman kutu nuti wal jaalannee namni gufuu nuti Yaa ummi namni aalimii. libaanata qaba namni buna amma afaan goggobaa akka ta'e isin jiraa seena manguddoo ta'e. Bara araaja finnee dhufne kun ora araaja. Harawaaja miti harawaaja kamitti godhan. Du'a akkam maal finna? Laal buna libaanata Lama. Aannan Sadii. bishaan Afur. Namni hiriyoota qaba hiriyoota kiyyaafillee waan hin goggodhaa waan silaa jira harka lafa jalaatiin akkana jechuu yoo san jechuu baattan intaltiin jirtu intala dhufeetiin bakka sanii fuudha waan feete haa taatu haa garaa qabaattu. Yaa yoo waan kana godhuu baanne ulaagaa dhimma kana guutuu baanne. Guutuu fuuna. baattan fuutan. Nuti kan nu gammachiisu jiru ani. Buna kiiloo fidaa. Ani wanni na gammachiisu jiru. Libaana Mucaa kiiloo karaa fidaa. karaa halaaliin fuudhee dhagaye intala bulfachuudha. Waan takka sin gammachiisin Wanti intala wanni san ammaa caalu kun jiru gootan gootanii Ah, jirtaniiti. Wanti karaa halaaliin fuudhee bulfachuu caalu hin jiru. Mucaan akka dandeettii isatti San keessa godhata jiran. sargii. Akka dandeettii Isiin isatti bargaa dubbii reebuu namni. Bittaa jaama kuni. Bituu fi maal haasoftaa ta'u manguddoo. Yaa waan biraa Edaa warri dhufuutti homaa yaa intala tiyya waan biraatiin hin Ani jedhu. ani duraanin sii himani. Laa dhagaye amma naa dhagaye. Mana kiyya seentan. Dhagaye. Mana kiyya seentan. Dhaadhiisi hojii nurraa sanyii jira. Isi amma qoqoonu. Laa warra ollaan jiraame manguddoota akkasiin isaa fidattu. Ani manguddoo qaba kiyyaa diime. Hin fidu. Isii fi manguddoo lamee waliin dubbadha. Isiin manguddoota leen jettu. Ifii ifaa soyti. Ifii Ajab. murti. Ifii Ajab qoqoobdi. jetti manguddoon ajaa'ibdi waan. Kaa bisha mana kiyya kana seentanii akka aadaa Oromoo keessatti afaan goggogaa babboon qaanii moqanii miboo. Afaan goggogaa miti waan barbaachisu hunda ni goona. Wanni Amma barbaachisu waan jennee nama baran. dhaggeeffadhu. Bunaan isinii dhaabus fidaan jee. Ni finnaa na Libaanaa isin irra dhaggeeffadhu. buusus fidaan jee. Bishaan isin hogguu namni isin dhuftanii bira namni nu bira Hin feenu fidaan nuti. jee. Nuti hin feenu. Nuti hin Ati feenu. ati jiruu ta'e keessatti akkamiin namarraa fuutee beekta? Hin feenu nuti. Nu mana dhootte moo ofii mana dhaatte? Nama ifiifin mala dhaabdee. Nuti feenu kaa. Ni feetan Hin feenu nuti. ammaa ammaa shaayii dhaabee isin kanneen dhuyne. Laa nuti kana hin feenu. Ammaa hundi Amma waan micoota tanaa murtii takka nu himi. Nama Hin himu. Hanga waan namni Ayyee gaa. hin taa'u fidansi. Saniis yoo Waan taate. namni namarraa gadi hin taa'u fidu qabda. Sani otoo intalti waan namni yoo hin dhageessu irraa dhiisba. Mee amma taniin Ganda isin amma taniin Duuba kan fuudhan. Ganda- ijoollee jirtan moo teessanii jirtan? Ganda sheekni dhalaa rabbi naman geessin. Ani intala naa kan deemtu bara naaf himi. Kanneen afaan. Naaf himi nuti. Si. Deemmatee nala jira. Si. Feetutti kan ni feetu dhiisi. Yoo diddee. Dhufee shurxaa isin irraa fuudha mana sii fi isaa barsiisu ta'a. Shurxa jee mijoo naa manatti fajeeftu. Ijoo waan taate taatee jirti. Waan taate taatee jirti. Itti gaafatama sii qaba. Haa ifacheef. Dhagee bootii jaarsa kan taate. Duraan nu karaa maaliif hin jeen? Naman dhageessu ifiin bultii isin hin jenne. Bar dubbiin tun efa faagaa baatan dhageessu horii baatanis sorsi sarratti haa duulu san mucaa. Ah. Mucuma sanuu nagarreemi. Dhuga Kunoo baata. mucuma sanuu nagarre mucaan sunillee efa mitiyyoo mana kaa'ee hin deebi'e. Mucaa waan jedhan gaafattu ati. Mucaan halkan tokko natti dhufeeti guyyaa siin na bira dhuftu micoon fudhatee kute. Bakka biraa bulee guyyaa kaan dhufan. Eessa dawwajji moo? Eh? Ati kam ijoollee si bira dhufte gadhiifte. Yaa kee an dalagaan deeme. Hija jee guyyaan an dalagaa deemu Hayyee. manaa duubaa kutan. Fuudhee kuteen. Isa dheetan bakka bashannanaa jirran han jedhan. Bulanii guyyaa kaan isii fidee karaa biraa kute. Oduu hoggan dhaqoo isa duuba. Akka waan maatii biraa qabuuti qabatamuu qabu. Eessumman kee, adeerran kee, abbaa kee fiti nama fira kee ta'an hin qabu, haajamtan fixaadha. Maatii akkam qaba? Bara amma ijoolleen ammaa nama duubatti. Mijoo namoonni isin jechuun jirtu ijumaan agarsiisaa isuma saniin barbaada, wanni na jabduu isiidha osoo ta'an finna jettaniitu isaa on harkaa baaftanii. Ana agarsiisti. La mucaan agarsiisa. Dhiisee kutee? Dhiisee. Style ha. Siif fuudha gos. Maal fuudhan? Bijiyyoo. Duraanuu sharafuu barte, gurgurtuu barte. Yoo ati hin fuudhin bakka gurbaadhaa. Ati yoo micoon si ani gaa ani laala maali, micoollee na bira jirti. Yoo inni gartee haaraa hanteef taate, eenyu si miidhee fi eenyutu karaa malee si oofe, takka takka nuu mi'anna ija manguddoo duratti micoon eenyu akka saaxiltu ni beeyna. Naaf isaa eenyu akka filatu, eenyu akka baditti si oofu. Eenyu saaxiltii adda haa baaftu. Ati ka barbaaddu maallaqa gurguratu deemtu hin jirtu, immoo nama maallaqa gurguratu hin jirtu. Wanni Akka akkas wanni bilaashi fuudhan jirtu Maal baasiis. jedhama manguddoo Atis daree wanni bilaashi fuudhu. Ati amma wanni godhuu dandeenya. As ta'e hin goo waan akka goonu. Wanni akka dhufneef si bira teenyee raqama Hanga waaniin anjee fiddanitti hin godhu. raqama gandaa dhukkanni bilbillee ganda dubbifna. Ati amma yoo diddee michiyyoo tana fuudhee geeffatee qadii geeffatee ni haa.